eeyyan sirriitti hubadhu hamma fedhe nama jaallattullee hamma jaallatamtu hin beektu. Ilma namaa jechuun kitaaba dubbifamee hin dhumnedha. Ilma namaa jechaan hin madaalin gochaan madaali. Namni ati har'a jaallattee cinqamtuuf kun nama akkam akka ta'e hin beektu. Bifuma argiteef suuraan sitti bareedeef hin jaallatin. Suutuma jedhi haalaaf amala isaa sodaa rabbii qabaachuu isaa ilaaladhu. Ofiif karaarraa dabdee namni dhugaan hin jiru hin jedhin. Ofii keef nama dhugaa ta'i. Ofii keef nama amanamaa ta'i. Amantee jiraachuuf yookiin amantee jaallachuuf